Bareedaadhaa mee? Eh, bareedaadha. Mooraa guddaa qaba laal. Eh. Atiif ijoolleen ta'e bashannantan. Waa hundi tuttuqteemi? Fulaan jechuudha. Gimbiraas illee siimee hin jira. Dalagaa irra biyyee hin jira. Kiyya gurbaa. Akkamitti mana keeti? Mana kiyya, mana kiyya. Maal haasofta? Haarisi tokkoo qabani biraa jaaniini manatti kanneetiin galakkise mana kiyya. Mana kiyya gurguranii. Biraas. Yeey. Maal ta'u jirta? Barra ooluu firra walii yaa laan galchu jira. Qabeen dhiisuu akka keessa jiru haasofta. Hojii as bita. Yee. Maan beektaa amini biraas amma villaa tanallee gurguruuf hin deema. Villa gurta? Villaa gurguruuf hin deema biyya alaatti hin deema. Haa. Naaf haayitii illee naaf illee khalaas wajjin deemu deemna. Ayyee. Amma villaa torbaan keessa gurgureetiin villaa torbaan keessa gurgureetiin khalaas hanga torbaan kanaa hanga viizaa fi waan akkanaatti ni qaba jaartiidhaaf. Tottolchuuf mana warraa teeteenyee. Hai duba ani kun mi'a balee amata diidamii mana na keessa jiraati. Mi'a ani kana maal waa yaadde namni bira tura silaa bar mana keessaa nama ariillee fedhallee torbaan tokko dura yookaan immoo baatii akkanaarra mana keessaa ni baataa namaan ja'a. Mi'a an amma ani miskiina waa takka hin qabu. Mi'a amma kun mana kana as jala dalagadhee jiraadha jiraadha hanga ammaati. Amma mi'a amma ati dirutti na darbitee deemu guyyaa meeqa silaa kanaa kan Amma soodhaa biiti guyyaa sii qabda. Darsoo yookaan duwwisi amma nama bitachuu nama bitachuu mana sii ni fida. Mana duwwisii bahi guyyaa duwwichi qabda. Yoo dalagallee bakkaan si deessan ni beektaa bakkaan si deessan deebita feetu makiinaa hiixa feetu waan feetaa to'ita. Hai amma mana kana keessa guyyaa sitti qofaan as taachuudha. Mi'a ani kun waraabee akkamii mi'a isaan jiraadha mi'a mi'a maaltu na Aba dubbii natti guddisin haadha manaa fudheen deemaan ati guyyaa qabdu yaa sana duwwisii ani dhuudha amma dhufeetiin gurgura mana. Uummata itti leemu hin deemu dalaalota. Akkas jechuudha. Bakka ati mana duwwisii ta'e darsa kee fudhu kuti. Bakka duraan waan dhufte deebiga. Duraas. Haa boo deemu. Samii bahi. Yoo nan siin dalagin naaf isii. Yoo ati akkanuma miskiina lafa darbitee amata diidamu guutuu kan as dalagaa ture. Ani kanaa maaliif waa yaaddeeti? If jaalachuu kee immoo dhugattiin hedduun sarbee waraabeessa. Waraabeessa hin taa'ee deemu. Bakka feetetti wallaahi siin taatu. Xayyaara sana fuu jennaan hallayyaa keessatti hin darba. Na argu obsii na lafa na qabi taa'i. Ee miskiinii wallaahi miskiinii sira akkataa sira akkataa deemu. Samaan maaf hin dalagaa mana kana? Maaliif hin dalaga? Inni haamata jedhama kan guutuu as dalagaa ture kanaan yaadin ani maaliif hin dalagee kanatti inni taa'u maaliif mudhii kutaa'u inni na yaadna maaliif yaada'u naa labbas dhee asii muka kanaa wajjin. Haadha qabu. Keetiin numaa saahiba isa dogolee fi inni akkasitti mana kanaa na dhisee deemee qullaa amma anaa fi saahiba kiisan malee namu hin jiru. Saniifumma saahiba kiyya dawwaleetiin mala dhawannee akkasitti hallayya darba isa sanis amman dawwalaan amma dhufa. Amma waraqaa maalii waraqaa forjiitii qopheessi fidiin ja'an takijiba jechuudha. Abbaa qabeenyaa yookaan akkuma fedhe haa ta'u haarraa rakkattaa guutuu rakkoo qabu harkanne waama keessa guutuu harkannaan boon maal abbaa isaati. Maan dawwalaa qaba. Boo akkaniin jeete laal gurbaan bikkaan intala gusan gartee haa bikkaan intala gusan gurbaan keessa kuteetii boo akkana meeshaa kala mana gurguruuf hin deemaati kalaasa. Keessaa deemiti kalaas barbaaddadhu guyyaa situ qofaan seefe naan jee. Saniifuu amma naan beektaa waan hin siin jedhu. Guyyaa situ qofaan si qabe. Guyyaa situ qofaan si qabe. Mana gadhiiftee bee naan jee. Saniifuu amma ati wanni gootu beektaa nama bitatu barbaadii fi kottu. Nama tokko billaa bitu. Eewa mana qashtii kana maallaquma rakkeettu harka nu dhawanneeti naaf siin jee akka godhu. Nama ni qabda harkarraa hamma nurraa bitu. Ni qabda. Oo akkanaan je dubbiin taate dida fi kottu. Akka inni garaa kiyya na gubee kanatti isaas garaa oowwisu taati. Si galee amma laa dafii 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 gurbaa habitu mana gartee dafii ayoo akkuma amma itti kanatti dafii amma na kottu waraqaa foorjita kooppii kaasi irraa fidi. Eewwa haa dafii kottu kaa. Dafii kottuun siin jee kana amma waraqaa fidi abbicha biti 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 kottu dafii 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 kaa. Na dhaqqabi dafi. Hayya nagattaa. Aboo naan sirraan dalagin. Ah. Ee amata diidam guutuu as taa'ee akkanatti hurkaa kiyya gadhawaa ture isin yaada ture. Ee har'a immoo naa si dalaga faraqaadha. Addunyaan faraqaadhaa mi anaa fi atis akkasi. Wal agarraa of. Waa hunda tuttuqxee? Fulaan cufe biraas illee itti himee hin jira. Dalagaa haala biyyee hin jira. Abu kulla jedhe kulla. Kulla jedhe. Abu kulla. Bareeda bareeda bareedina jechuudha. Abu daddabii daddabii badi. Yeroo jiini ulaa ture jira. Daddabii badi deema. Wow. Dhuftanii jirtanii? Ulaarra moo? Ayyee ammaa isin rafan ayyee. Dhufe dhufe dhufe. Ahlan wa sahlan. Nagaya. Kana jarri. Aboo sina sina. Ayyee nagaya. Gurbaan Islaam maali? Gurbaan coomana fakkaatanii gala. Warra dalagaa mootummaa akkasii haa gaa dagi ni nyaanna jedha. Ni nyaanna gurbaan akkatti nama nyaate itti nyaatanii. Nama goon nama dhiite itti dhiitta asii isa rakkoo qabu. Ani ulaarra dhaabbadhee waa'ee gaati. Abbaa manaatiin miti akkama. Mana keessa ni beeka. Yee ni beektaa? Akka inni ishee ni beektaa? Bareeffadhu. Laal. Ati saayiba kiyya ni beektaa mana keessa guutuu ni beekta. Sanii fuula achiin ulee takka fudhadhee bakka tana waa eega. Mana guutuu keessa ol seenee. Maal waa eega? Laa saree saree jira saree. Manni akkasii ta'u. Abbaa qabeenyaa isaa mi? Mannis akka ta'uuf abdiin qaba. Yalla agarsiisni. Qotan qotan. Laala manni kana qulfiin isirra jirti haa. Kunis mana duwwaa. Ammaan gatii itti ol taanuu hin dandeenyina. Abbaa qabeenyaa. Ammaan sana itti ol taanuu hin dandeenyina. Amma abbaa manaatiin taana egaa. Abbichi manaa barri beektaa? Isuma abbaa machaa. Oo maal taate abbichi manaa? Ati abbaan manaa? Ana abbaan manaa. Amma manni nu ta'ee jira. Siitee jiraami? Nu ta'ee jira. Gatiidhaan wal taana amma. Amma gatiin wal taana. Laal. Rakkoon qabu si jedhu. Akkam rakkoon qabne? Laa ati abbaa manaatiin miti. Egaa jechuun wal Himuu qabda mallaqa siigaa. Wal rakkinu. Gatii himuu qabda. Manni maashaallah bareedu. $800,000 si jedhu maali? Siin guddifne amma. Amma 800. $800,000. Akkam laal? Egaa. Cheekiin akka Cheekiin si katabaa amma. Amma si kan. Cheekiin qabdaa mee? Ee qaba. Asumatti daqiiqaa 5 magadha. Deeqa shokkofa. Wal mari'anna. Ol mari'adha. Ol mari'adha. Mari'adha. Maali? Yaa bu'aati gatii itti guddistee na fakkaata. Aboo maal taate gowwaan ta'e maal taate harkannee moo eenyu namaa kana maal akka kana. Aboo kaayi. $800,000 dhageessa. $800,000 saraaxaa miti. Aboo akkas sana Maallaqa nagayaati. Itti raawwanaan dinjee hanga inni naqa xadha hunda. Tolchite ol taana. Qixaaxa inni godhe hundarra. Aboo saayiba keessan irraa badillaa. Sanna dhiis laal. Waan fedhe anaas naas jira. Jaraas hin sodaatin laatti. Yoo isaanii gurgureessimu isaan beeku harmarraa agare. Na dhiisi. Harmarraa agare. Maal taate? Nuti barra ijoollee Finfinneeti bara maal taate boo? Wayi araadaa habaanan saggarte sani. Jala dhee. Deema immoo gubbaa dhufu dhufu dhufu. Ayyee. Mallaqa sheekii irras kitabneerra. Akkasii. Baankii baankuma dheechaa. Yaa ije ije seera jaahi. Seerumaan hin qaban. Baankii hin qaban. Takkaa sheekaa kan qabneen saa. Takkaa sheekaa waa kan qabneen. Meeqaan fuunfadhee keessa kaadhee beekaa rakkoon qabu. Fakkaatu akkas. Aboo jaalaat. Fakkaatu. Gabaabina kiyya kan Yaa deemu deema. Amma haasoo. Akkasumaan amma baankii dheeyiteetuma maal akkana fudhattee mana meeshumaa itti guuranna nuti. Bantuu nuu kan. Rakkoon qabu isiniif hin kenna. Ayyee. Amma isin meeshaa keessa bitan ammumarraa qulfii. Ammumarra nuuf nu kennita. Dhufnee itti guuranna meeshaa. Kunoo qulfii lafa. Kanumaa miti. Ayi. Yalla ayya. Galatooma khalaas galle. Maal rakkoon qabu. Maatu as keessa siyaate. Feetan ammatti Maal galaa. si yabe? Dalagaan ta'e dhumatti dhumatti dalagaan ta'e dhumatti khalaas nageetti gaa. Khalaas gaa saabu. Ammoo waa xiqqoo na beekta. Salaam. Meeshuma kiyyaan fudhee deema khalaas waan biraa. Meeshaa asii jira asii. As dura dhufte. Mana booda nuti dhuftee dhufneetu bananna. Na hayyee. Yalla ayya. Deema nageetti. Nagaatti. Yalla saabu. Manni hedduu bareeda. Bareedaa dhaame? Bareedaadha. Mooraa guddaa qaba laal. Tiif ijoolleen ta'e bashannantan. Hedduu bareeda. Meeqaan fuute? Maala inni immoo rakishaami. Meeqa? Rakisha. $800,000. Bareedaadha. Rakishaami? Bareedaadha. Harkannee jirra. Akkanumatti Rabbiin barakaa keessan waa. Waraqallee fuuteemi? Waraqaa sirraa fuudhe hunda. Ati wal taanee jirra. Hin sodaatin ati. Hin sodaatin hunda irra wal taanee jirra. Nuyi Ayyi asan. akka yaa'initti hin goone. Nuyi asin deemna. Yalla yalla. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaami? Fayyaadhaa? Fayyaa alhamdulillah. Wallaan waan jedhan dalagaa fi ati mashquuluma addunyaati. Bareeda bareeda Otoo bakka. eessa dhabamte? Boona mana gureetiin amma kaa fiizaa tolu jeetee fiizaa. Mana gurgurtee? Kana gurgureen jaalladha. Maal gurgurta boo? Inni deema amma kaa dalagaa biraa dalagaa kambanii biraa amma Turkiyaatti. Turkee deemta? Bareeda walaa. Maali amma jaartillee kaa fiizaa jaartiin tolu jira kiyya. Bareeda. Jira ka jaartiin torbaan guyyaa 2 sitti booda ni ba'a. Kalaas amma Khamisa dhufu ni deemna baas. Aboo tolchite anis mana tokkoon bitadhee barkale. Mana ta'e? Kanumaan bitadhee. Bareedaa kaa waan Bitadheetiin mana bareeda ajaa'ibaa kan. Manni bareedaadha. Aboo bareedaadha manni. Footoo isaa irratti Ta'ee jiraami. Aste? Footoo isaa siin garsiisaami. Aboo manni kan. Kana manni? Kana maa taate? Kana mana ka'e. Eenyu akkami bitte isaa bitte? Akkamittiin akkamitti bitte namarraa hin bitadhee maa taate aboo? Mana kiyyaa barbaa? Akkamitti mana keeti? Mana kiyya, mana kiyya. Maal haasofta? Haarisa tokko qabani biraa jaaniini manatti kanneetiin galakkise mana kiyya. Mana kiyya gurguranii. Mana kiyya si faradan. Akkamitti mana keessa faradan waraqaa naa kannee waa hunda waa kannee maallaqa kannee Waraqaa koopii dhiyaa busitti taphatanii jira maallaqa kee raqqabe manni kiyyaa. Aboo filimiin itti dhufu jirta. Na beeytaa siin beekaa dubbii dhiis mana maallaqa kee raqqabe. Waraqaa Mana kiyya mana waraqaa kannee fi bar. Mana kana akkamittiin beekan ah keessisaa kushinaan gurraachaa fi adii darajaan gurraachaa fi adii. Egaa. Manni kiyya amma manni kun kiyya mana niin beeka keessoo isaa hundaan beekaa beekaa. Eenyu eenyu Na beeka. Eenyu haarisni kee? Nibraa jaan mucaa gurraacha tokko gabaabaa. Jaasanii naa gurgurtan. Waraqaa eessaa fite duba? Koopii godhan sitti taphata mana. Wayii. Maal inni kiyya kutu jechuudha. Dhaqqabnee.